namoota qumaa meeqaan lakkaa'amuu fi hujii baasee jira jechuudha. Kuni sheekota keenyaaf aayinaa barbaachisaa ta'etti jira. Dhuftanii bitachuu dandeessu. Shamisootuma wanni immoo asirratti agartan kun guutuun shamisoota. Egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa irraa as jirra gaa'ii as ammaas warri shamisaa bilcheeffachuu fedhe shamisoota garaagaraa waan adda addaas keessa jira. Walumaa galatti meeshaa dhiiraati jechuudha warri naannoo kana. Wannummaan hin jirre as keessa gaa hin jiru akkuma viidiyoo dabre irratti isinii kaase yoo ta'e qorichaa fi nyaata nyaatan qofaatu hin jirre jechuudha. Ammas na duuba deema. Shamisoonni kanaan taa'aa. Uffata adii kan fakkeenyaaf.
kanaaf dubbiin bug jetti gaayiti jabaadha isinin jenna kana qofaa miti marra boodita isaatiin lakkoofsi ewa gosoonni ma jiru shamisoota keessa amma adii kana uffanne qamis emmi waa Oromooti jahulo kunisi shababaaf moo uffanne isin garsiifna kanaaf uftanii gatii madaalama gatii xiqqaa jechuun rakkisa ta'een bitachuu warri dandeessan bitattanii egaa warri naannoo tanatti argamu warra bakka biroollee haala isin mijeessuu inshallah yeroo dhiyootti ni taasifnaa jechuudha kanaaf uffanne garsiifna Allah amma kana wanni ngori jiru forri jiraati sakkanaarre kana isa kophee fiidoo dabarteeratti kophee shamarranii waan shamarran diddibatan meeshaa ijoollee kana waraade isin biraan gahe amma immoo kophee jiramas kophee dargaggeessi uffatu keessattuu shamarran isaa ta'u ammas shabaaba gaa dhiira qeyroo qarreen hundi ni jira ya salaam kunis keessanii jechuudha akkanatti nama akkatti kan kunis shamisni keessani ka shabaabiiti shabaabni bitachuu danda'u qaba inshallah yaa bo دي بعلاك هذا أنا كفانتي وأنا باي جاكة تاجرة خفو شبابي ما أنا خفوتي سنجيسة ترتيبه وانتو تيادا كيسان كيس جرو خاني فين جدا وان مال راح في سنجي وان قري تشليك إنسان كا كوبابليك إنساني في nyaata nirraa hafe kafeetan yaada keessan komantii jala kaa'adha isiniifin dhiyeessaa jechuudha as keessaa wanti hin jirre tokkollee hin jiru garuu dhiyeessuu qofaa miti hirmaatanii bitachuuf ammas yaada warri qabdan jechuudha wantoonni asirra jiru kun warri isiniif ta'e warri shamarraniitti suutuun isaanii danuudha gaa amma jala jirra walii as gubbaas akkasumatti ka warra shamarranii hafee jira akkasumatti haadholii shamarran jechuudha gubbaa tana jira nu gubba jira jechuudha amma as bakki jiru jala jira gubbaas isiniif baanaaf shiru isiniif baanaa kanaafi iddoo ayinu godhaadhaa jajjabaadhaa yeroo jabaanne hojjannu yeroo waca keessaa baanu yeroo abdii murannaa osoo hin godhanne jechuudha namni of tahee hojjate keessaa bahu qabeenyi wacan kanamni irratti wal jibbuu isuma kanammoo namoonni isa harkatanillee yaada takkaa dhiisanii hin beekanii hedduus of hin iraarsina garuu haayyoo karoora mataa keessanii qabaadhaan dhaamsa kiyya maaliif jennani addunyaan hin jirtu yeroo hunda namni addunyaa tana guddisee addunyaa jecha wal jibbee addunyaa jecha waan meeqa dalaga waan ta'eef kuni barbaachisaa nuufis hin tahu kanaafuu dhalli teenya bakka jirtanii hundi keessanuu xiyyeeffannoo keessan mataa keessan fooyyeessuu irratti haa ta'u malee addunyaa jechaas wal hin jibbinaa wal jaalachuu qabna addunyaan tuni addunyaa irraa addunyaa boruutu jira irraa deema namu waan ta'eef kuni kana qabu guutuu kana qabulleeni yaada takkaa hin dhiibne rakkoo hin dhiibne tanaaf jecha wal jibbuunis hin jiru garuu karraa galuus namni qabanuma tokkooni kana beekuun nurra jiraata yeroo hedduu ka wal jibbinu ka walitti akka malee taanusi irra guddaan kana harkata waliin fedhuun ammoo hojii walii baasuu jechuudha namni mana kana ammaan tana mana kana kaampaaniin kun amma namoota meeqaaf namoota kumaa meeqaan lakkaa'amuu fi hojii baasee jira jechuudha hojiima baasee fi jira abbaan qabeenyaa mataa isaatti hin qabu namoota waliin qaba waan ta'eef yoo kanatti dalaga ilmi namaa bu'a qabeessa ta'a kanalleen dhaamsa kiyya hanga yaadee barnoota isinii gorsa ni taajuu kan isin dubbadhaa jiru ammas
مالي ترتي كيسر نفانا هاترو egaa daawwattoota hordoftoota numaaf miidiyaadha. Har'aaf asumarratti dhaabna. Yeroo birootti nama walitti deebinu nagaan nu turaa isiniin jenna. Baay'ee nagaa.